plan, because of the power of our military, where every bridge in Iran will be decimated by 12 o'clock tomorrow night, where every power plant in Iran will be out of business, burning, exploding, and never to be used again. We have a plan, because of the power of our military, where every bridge in Iran will be decimated by 12 o'clock tomorrow night, where every power plant in Iran will be out of business. We have a plan, because of the power of our military, where every bridge in Iran will be decimated by 12 o'clock tomorrow night, where every power plant in Iran will be out of business, burning, exploding, and never to be used again. As diplomacy stalls, US and Israeli strikes have intensified once more, and Donald Trump is reiterating his Tuesday deadline for a deal. The entire country can be taken out in one night, and that night might be tomorrow night. The commander-in-chief seemingly unmoved by the risks to civilians. They don't have guns. You know, we sent some guns, but the group that was supposed to give, which I said would happen to my people, I said it, I called it exactly. We sent guns, a lot of guns. They were supposed to go to the people so they could fight back against these thugs. You know what happened? The people that they sent them to kept them because they said, what a beautiful gun, I think I'll keep it. So I'm very upset with a certain group of people, and they're going to pay a big price for that. But the Iranian people will fight back as soon as they know they're not going to be shot and as soon as they can get weapons. If they had weapons, not many of them, if they had weapons that would go in the other way, and you know what would happen? Iran would give up in 2 seconds. Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono italiana, sono cristiana, non me lo toglierete! A name that has redefined Italian politics. Io sono Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono italiana, sono cristiana, non me lo toglierete! A name that has redefined Italian politics. A leader who rose from the working class neighborhoods of Rome to the highest office in the land. Italy's first female prime minister, a figure both celebrated and controversial. Yooyaa ammas yooyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa kooramummaadhaa koonni irraa madde sanaa qabu. Warra sadi barii akka bultan warra sadi dhiheellee akka bultan. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shabar kafoone nooruu ariibuu qariibuu waan dhufu welcome to Shabba Media. Ewa qabatee jinu balleessu waan dubbaduu nu miidhagsii marii teenya illee nu eebbisi xumura keenya illee nu tolchina. Ewaka gabna beete dhugaa fi harku beeku walii akeeku waa walii akeeketti illee walii galee alaa galu akkanumatti illee ija gaara duubatti waa agartu waa agartee illee walii akeektu waa walii akeekte illee walii galtee alaa galtu mareettee mala dhawattu illee rabbi waa taasisu akkam jirtanii fi nagaa qabdani. Galata isaati welcome isanii jenna. Hundi keessanuu welcome abbaa kiyya galatoomi. Hundi keessanuu ulfaadhaa galatooma. Hundi keessanuu galatooma isanii jenna abbaa kiyyaa fi warri amma seenaa jirtan hundi keessanuu. Sagantaa teenya taarraa oduu biyyaatiin xiqqishoo isanii jalqabnee itti fufna. Gara beetee oduu amma jirtutti. Oduu gara biyyaa nama 700 oliitu daangaa caanii Tigraay keessatti warri Eritiriyaadhaa waliin beetee ayyaaneffatanii viizaa malee seenan fakkaatti jechuudha akka hubannaa keenyatti. Gara daangaa kaabaa sangaa namni akkuma fedhe wal keessa deemaa jira. Olaantummaan seeraa yoon kabajamtiin beeynu. Ilmaatu Eritiriyaa fi Tigraay waan walittuu
idaatanii wajji oofataa jiran fakkaatti. Bakka gariitti ilmaa maallaqa Eertiraatiin walirraa bitachuu jalqaban jechuullee oduun ni jirti. So gara kaabaa sanii mootummaan laata xiyyeeffannaa laachaa jirtii fi lolaa achittu. Maali heera addunyaa cabaa jira. Heera biyyattii qofa osoo hin taane heera addunyaa cabaa jira. Biitti walaba jettee sirraachi baate takka lammiin isii daangaa heeceetii dhufuu hin dandeessu. Hayyama keetiin malee, hayyama mootummaa federaalaatiin malee, hayyama beektii mootummaa naannoodhaatiin namni dhufuu hin danda'u biyya takka. Kunis gaa waan beektee hanqina kaabarraa ta'e agarree tanaas haganumaan biraa kun. Oduulee akkanaa waan hedduullee itti birqaatan natti fakkaatu. Ta'iiraan ammoo itti deemaa jira. Hanqinni gaazaa ajaa'iba fidaa jira. Atiik yoo dogoggore malee harreen bikka makiinaa fudhachuu jirti fakkaatti. Ilmaatu wal gahuu dhabdee gatiin harreedhaa iddoo ol ka'e jechuun dhaga'e. Ilmaa baala gaarii fa'aa akka dursanitti geejjiba harreetu gaggeessaa jira jechuu dhageetiin jira. Footoo wayiillee naa erganii nu erganii gizee biraa isan gassiifne Rabbi jee. Mee takka takka dhahanna harree hedduu magaalaa keessanii gartanii jechuun. Tanumarratti waa'ee qaalisa gaazaa biyyarraa uummanni wanni himataa jiran jireenya qaalisarraa hedduu namni boo'aa jira. Jireenyi qaaleensaa addunyaa hundarra jira. Ammoo sadarkaan jireenyi qaaleensaa addunyaa gubbaa jiruu fi jireenyi qaaleensi biyya teenya gubbaa jiru tokko miti jechuudha. Ilmaatu jireenya qaaleensaa ka Afrikaa hundaa walitti qabanii waan beektee Itoophiyaa geessan fakkaata jechuudha. Biyyoota hundaa'uu akka jirutti indeksii isaanii infleeshinaa ilaallee jira. Biitii dhibbarraa dhibbatti parsantii 200 fa'a gatirra waa dabaltu Itoophiyaa malee nagarre. Walii gallaayu kanaafuu wanni tun sirraa'uu qabdii gaafiin nu qabnu mootummaan dhugaadha gara filannoo deemaa jirtanii naamusni keessanii fi beektee haalli uummata irraa xiqqoo ulee gaggabaabsanii isaan beenyaan qabdu ammoo uummanni miidhamaa jira jechuudha. Uummanni miidhamaa jira. Oduuleen gara baharraa nu dhufaa jirtu keessa boqqolloon beektee alona 3,500 4,000 amma toora 7,800 maqaa dhawaan akkamitti gatii midhaanii parsantii 100 ida'uu danda'a jechuudha. Wanni idee bara amma gaaza mookam. Hayyee kintaala tokkotti qarshii 4,000 ida'uun jechuun akkami barsaami sanaafaa miti. Geejjiba ni gaafanne jechuudha. Gaafannee wanni isaan nuun jaan malee oduu qaalee illee fagaattuu kintaalatti beektee qarshii 200 gaaza dabalata kafallaa 200-300. Haganuu irratti idaatte faayidaa duraan qabdu irratti haganuu idaatte waa rakkoo miti. Akka middachaa 10 dhoofte kintaala tokko kintaala 2 godhattaa jechuudha. Atiik warri hargeedhaa kan nutti himatanii gara Wallaggaattis warri dhagahaa jiru jireenyi qaaleensi bifa beektee waan mana keessa fayyadaman sukkara soogiddaa taatu saabuna irraa jalqabee kunuuddii akka malee roonni ta'edha. Inumaatu loloo oowwaa hin mul'anne naggaadeen beektee faanoo markaattoodha hawaasa keenya rabbanaa jirti. Biitii takka. Ma fakkiidhaaf addunyaa irratti fudhanne biitii Arabaa kan riivoluushinii itti kaasaniif jireenya qaalessa saantimaan arra Ijiptii keessatti daabboo irratti beektee saantimii 10 daame ummanni fincila kaasaa jechuudha. Mootummaan Sri Lankaa ta'ufte mootummaan Bangladesh ta'ufte jireenya qaalessa biyya teenyaa walitti dhuftu jechuudha. Bara jireenya qaalessaa Afrikaadhaan walitti qabanii biyya teenya irra naqan. Biyya teenya namni sodaa rabbiitis hin qabu sodaa mootummaatis hin qabu ummanni ammoo rakkate. Honestly ummanni akka malee rakkatee jira. Wannummaan guddoo ummanni keenya irraa bu'aa jiran aboo haa yoo lolli kun itti fufee akkam taanaadha. Baatii takka keessatti beektee kintaalli tokko gwaa kintaala biraa dhaleef naggaadeedhaaf
ummanni bara amma irratti ijaaru jiraadha. Sa'aa silaa beeytee Iraan keessatti irraa abbootiin qabeenyaa warri dukkaanaa gaafa lolli dhume nuu kafaltanii jedhaniiti ummataaf liqii kannaa jedhanii jechuudha. Bar sa'aan tun sa'aa walii liqeeffamuu qabdu. Sa'aa namni qabu kan qabneef liqeessu malee sa'aa beeytee kan qabu kan qabne saamuu miti jechuudha. Ati bakka tana kuma gaariitti quba qabdan na fakkaatti jireenya qaalessi gabaasaa biyyarraa nu dhufte mee takka kana hanna sirrii bokkam booranaas akkasi aga wayyaa booranni wanni jaamini nuti nu roobe aannan keenyaa nu irraa hafnaadha. Amma wanni magaalaa gurguddaa jiran ummanni keenya akka malee rakkataa jira. Bakka jireenya qaalessaa kana mootummaan tarkaanfii barbaachiftuu hafuutu. Gara Iraanitti isa deebi'a silaa sanuma eeggataa jirtan hundi keessanuu gara Iraanitti waggaa isa deebi'ee ballamaa ture jechuudha. Ballama za'a 48 kajuusanii dabree jira akkasitti hafuudhaan. Oduun irraa boodaa sagantaa kana qopheessu jirutti oduun nu mirkaneessine hubanne adeeroo Tiraampiin dabarsee jira. Ilmaa 7 achi dheereessee jechuudha. So dubbii ballamaa bal'inaan diiteeliidhaan qabxiilee 10 ta'iraan dhiyeessitee galfattee jira. Dhaadannoo jajjabduudhaan miti laaftuu mika isaan jidduu ture deebi'eetiin akka gaarii xinxallee isa hubachiifna. Hayyee gara oduulee biraatii isanii dubbisee gara beektee araaraa sanitti isanii dhufa. Wanni guddoon atiin Tiraamp dhibaa jirtu keessaa haasoo beektee namni afooshaa hoogganuu naasoon. Beektee namni milishaa hoogganuu naasoon. Haasoo akkasiiti jechuudha. Haasoon pirezidaantii United States of America. Milishaanuu beektee haga sanii dhaadattu jechuudha. Gaachanni sirnaatu hoggaa adeeroo Tiraamp wal bira qabne naamusa jabaa qaban jechuu dandeenya jechuudha. Gaa namni tokko naamusni isaa milishaa gatte gaachana sirnaa gatte Ameerikaa qofa migaa addunyaa tanaas beektee humni isaa addunyaa tana sammuu fi taligaa hayyummaa Ameerikaa guddittii miti addunyaa itti hogganu san qabaachuun dirqamataati. Fakkeenyaaf haasoo isaa keessatti ummata Iraan qawwee ergineefii jira. Ragaa kun waan heera addunyaa cabsuudhaati. Ummata Iraaniif qawwee ergineeti ummata tokkotti kannine ummanni san qawwee tana gara gaggalchanii ilaalanii gammadanii aboota nama akkamitti dabarsinee kanninaa mijaaniitii irra didanii malee nuti Iraaniif qawwee erginee jira. Warri hiriira ba'uusan hundinuu silaa qawween hiramuu qabdii fi gaasirratti hoggaa ummata karaa nagaatiin beektee hiriira ba'u tokko qawween ergee fi hoggaate hiriira amma booda ummanni Iraan bahuu taa'u sani mootummaan Iraan tarkaanfii irra fudhatte halaal gootee fi jechuudha. Hiriira keenya guddicha isa yoo kadhattan taate haasoo Jawaar Mahaammad dhageessanii jechuudha. Kadhachuutti uummata Oromooti. Ulee qabatanii bahina qeeroodhaan qabeenya uummataan tuqina qabeenya mootummaan tuqina naamusa jabaadhaan masakama tarsiimoodhaan naamusa jabaadhaan wanni san dubagaa addunyaatti haasa naamusaa nu nyaachifteedha. Hiriirri hoggaa karaa nagaatiin qabsootu karaa nagaa san ta'uu qabu. Hoggaa kan mootummaadhaaf advaanteejii kennite jechuudha. Hokkora uumuun qawwee fudhattee gabbahuun lolli kan danda'e. San harka qullaan beeksiin hin jennu jechuudha. Waan lolaa gaaratti beektee iddoo isatti battala qabattee leenjitee hidhattee loluu san waan danda'e. Ammoo uummata hoggaa taate. Bar hiriira kana baatee mana galtaa beekadhu. Kanaafuu qawween ergee warra Kurdishii warra inni jenne oduun warra Kurdishiif qawwee erge. Jabhaan bilisa baasaan Kurdish laaleeti leencallaa hambifatee jechuudha. Ifiifis seenuu didee. So namni Ameerikaa gawwoomse warra Kurdiidhaati tanaas hagan waan biraa hunnu. Ammoo haasawni akkana gaa addunyaan beekadhu amma booda Iraan ummanni nu hiriira ba'uu hin danda'umaachi. Kahidhaa jiru sanillee Iraan wanni isin duraanuu jechuun turte malee ergama beektee diinaa qabatanii hiriira bahaa jiranii poolisii dhibba meeqa ajjeesanii kana himamaa ture jechuudha.
gaafa sana ammoo uummata nagaa fixan jechuu jira. Amma ammoo hanqawween ergeefsan karatti irraa hafte jechuu jira jechuu yaada yeroo turaabiin. Taraa isaa garaan biraa kun. Kan biraa mootummaan Iraan hogganoota basaasota Mossad hedduu ammas marsaa afuraffaadhaatiif qabdee taraa tana inumaatu gaa tekstii isaanii moobaayila Netanyahu hojii kallattiin haasawan Instagraama Netanyahu gubbatti ergan kallattiidhaan. Netanyahu taa hoogganaa jechuun hoogganaa damee beeytee basaasaa kun amma micoon daansii godhu jirtu sun hundinuu tan beeytee tan Netanyahuudhaaf basaastu gaa to'atanii jiran to'annaa jalatti oolchanii jiranii Iraan waan ajaa'ibaa dalagaa jirti jechuudha. Tokko qaawa keessaa duuchaa jirti. Lammaffaa isaan ammoo penetrate godhaa jirti. Somehow there is something change jechuudha. Trend lolli kun fiifu jijjiirama deemaa jira. I don't know arkuu barbaadan shabboo sanii taphachiisuu danda'a. For Israeli bombings. به جرم خودشخصی برای دشمن ایران. گفتم که اسرائیل داره از بالا میزنه ما هم از پایین داریم آتش بازی میکنیم. به خیال خام این که هیچ ردی به جای نمیگذارند با شبکه‌های تروریستی وابسته به دشمن صهیونی ارتباط میگیرند. از طریق ارتباط امن اینترنشنال بهشون پیام دادم. Iran has claimed to have busted another espionage network that allegedly sent coordinates for Israeli bombings. The Iranian regime aired the footage of whom it called traitors, who also sent coordinates to Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu's Instagram account. از ترامپ خواستم که به ایران یه حمله نظامی بکنه. یه توییت زده بودم. چشم بند به چشم و دست بند به دست به جرم خیانت به وطن. این پیام به صفحه پیج اینستاگرام نتانیاهو فرستادم. داره خلون دنو ورا خلتی لا نتانیاهو دا فاسوا جنی قاقوانی جن ترى ساغنا براخون odun birata jirtu gaa waa'ee beeytee Teheraan irratti Israa'el haliillaa gaggeessitee jirti. I think Israa'el tooftaan isiin godhaa jirtu tooftaa ajaa'ibaati bakka tana Arabaa fi Iraaniif rabbi haa galchuu jechuudha. Arabaa fi Iraanii fi warra Muslimaa achi keessa jiranillee rabbi dubbii haa galchuuf. Yeroo Ameerikaa fi Iraan walitti dhiyaachuu deeman karkaroo jidduu darbanii jechuudha. Walii gallaayu. Always Iran tuqanii Iraanis kaatee beeytee Ameerikaa beezisii haleelti gaa Ameerikaanis haareetti itti deebiti. Yeroo araaraa dhiyaatan hunda yeroo namni isaan jidduu seene hunda tunjaraas taraa sadaffaati moo afuraffaadhaan fashilsiisaa jiran. Kani wannidhaa isaanii fashilsiise kani Oman kani Switzerland isaanii fashilsiise kani eegasillee beeytee biyyoonni China fi Pakistan fashilsiiftee ammoo Pakistan jalaa hafuu diddee jirti dubbii jalaa hafuu diddee soo Teheraan ni dhawanii jechuudha. Ammoo gaa irra guddaan keessan dhahiinsi Tiraampiin haasa'u turee fi dhahiinsi Yahudaadhaa adda Israa'el adda Israa'el beeytee ballama san fakkeessuudhaa fi bikkoota adda dhawutee jirti. Ifiifuu gaabar irra roobuu jira jechuudha. Ifiifuu misaa'illi ibiddi irra roobuu jira. Dheeyxeetii tireena baaburoon korinaa yaabbatinaa jetteeni bika hadiidaa dhawute. Iraan hadiida dhawuudha waa takka irraa ta'uu hin dandeessan. Biriija sanuu agartan nuu forroqeessan malee waan diigan hin qaban jechuudha. Boru deebi'ee suphuu danda'a. Irra guddaa Tiraampiin haga dhaadatu tokko waa balleessaa hin jiru. Haraq beekte harqa maali dibdibboo san amma aayilaandii san daseetii san beekte bikkuma adda poolis xaabii uumafaadhaa fi kaampii beekte waraanaa qullaa faadhawa malee bikka gaazaa san hin dhawne ilaama infrastructure eegaa jira jechuudha. Inni ammoo afaaniin beekte akka ajaa'ibatti haasawa. Miidhaa ammoo inni geessaa jiru. So dubbiin yoo beeytee akka Tiraampiin dhaadeeti saniin
hoggaa walit dhiyaatan hunda ammas deebitee Israa'el jidduu seentee kan dubbitan oowwisu taate Israa'el wanni isiin feetu Ameerikaa waan qabdu hundaa'uu Iraan akka diidee dhabamsiiftu fedhan. So karoora beetee rajim change irraa karoora beetee kaartarraa addunyaarraa haquudha Iraan. Karoorri Israa'el kana lammaffaa Iraanis waan qabdu hundaa'uu Arabarratti akka fixattu fedhan. So Arabniinis beetee waan qabu fixatee Iraanis fixatee Ameerikaanis hafurritti citee hoggaa galee isiin biyya diigamte tana irma uriitee qabatti jechuudha. Laaffiftee qabachuu deemti. So lola kana keessatti lola hedduu gaggeeffamaa jiraadha. Chaayinaanis lola kana keessatti humna USF irraa laaffiftee humna isiitis qorachaa jirti. Raashiyaanis lola kana keessatti hijaaba hataa jirti. Noorz Kooriyaan akkasi. Israa'elis piroojeektii beetee Greater Israa'elii saniif Israa'el guddoo san uumuudhaaf nama karoorfataa jira. Iraanis karoora kana keessa ni qabdi. Karoorri Iraan maali? Murattee kutattee waan isiin jaan hundaa'uu diddee waan qabdu san tartiibaan naamusaan odoo hunda gadi hin baafne ammoo waan godhuu dandeessu garsiisuudhaan Ameerikaa sodaachisu. Iraan Ameerikaa sodaachisu jirti. So Ameerikaas laalaa arkaa jirti hojiidhaan. Amma edoo qofa Kuweetii fi Suudii gubbaa misaa'iloota beeytee 30 dhiyaatu garafteen. Misaa'iloonni amma darbaa jirtu kun hundinuu oduu hin mirkanoofne malee namni hin hafnedha. Mooraa waraanaa Kuweet keessatti waraanni hin hafne. Mooraa waraanaa USAdhaa ta Suudii keessatti ammoo qabeenyi hin hafne. Walii gallaayu sogaa maalii fi adeeroo Tiraampiin sa'a 48 hin jijjiiruu jeebar. Jijjiiruu dhabamaa isaan godha jedhe. Maaliif achirraa amma jaarsummaa Chaayinaa illee miti beekadhu. Jaarsummaa jabduu Chaayinaa san illee miti. Jaarsummaa jabduu beetee Raashiyaa san illee miti. Tawraa Awurooppaa illee miti. Biyya Paakistaan beetee akkamitti Ameerikaan amrii Paakistaan jala bultee hoggaa inni waan eda ta'ee jira jechuudha nutti himin. Wanni eda beetee Iraan gootee jira humna isii ta'addaa tagarsiifte adeeroon beetee basma'am jee irraa deebi'ee qabaa jechuudha. Waan irraa deebi'ee qaba malee akka laayyootti irraan deebine hedduu fuulli sallee agartan bututee jira. Inuma wiikendii kanaa hospitaala ture warri jaayis numa jiranidha. Nuti mirkaneeffanne dubbiin tubbeetee hedduu forestireetii isa gootee waan inni babarreessullee agartanii jirtan. Waan inni babarreessullee yoo yaadattan taate haasoo beektee duruyyeedhaa ta'aaraa san jechuudha. Hoggaa namni aaree akkas maarree teetii juusanii akkasi katabuu ture jechuudha. So gaafin jechuudha maaltu jijjiiramee yoo yaadattan taate ilmaatu Ameerikaan amala irra tolte jechuu dandeenya yeroo ammaa tana keessatti. Ameerikaan amala tolte. Akkama jechuudha amala tolte jechuun adeeroo haga dhaadatte san beetee sa'a 48 dhume bara. Wanni fira caqasuu turre Iraan beetee irraa hafti moo irraan haftuudha. Dhiiroogaa akka haasoo isaa niikulara darbuu ta'amu. No. Torbaan lamaaf dabarsinee ilmaatu qabxii 10 Iraan kannite qabxii 10 sanuu beetee irratti haasa'uudhaaf hayyame. Akkittummaanuu akkamitti isanii haa. Ameerikaan torbaan lama dhukaasa kana dhaabuudhaaf fudhattee jirti. Paakistaan wani dhageesseen there's something that wanni beekte nuti mootummaan gurguddoon tun beekadu akkamatti niin araaramaa sin jaan akkamatti lola keessan seenan capability haaree ta ammaan dura miidiyaan hin gabaafne ta Iraan garsiifte ta Ameerikaa waan duraan ballama seenterraa akka deebitu godhe maalii hajuugaa waan namuu qoradhaa isan hin jannaa jechuudha. Waan qoranne irra ga'uun nu barbaachiftu. Tuni akkana jirti tan biraa qabxii 15 Ameerikaan dhiyeessite Iraan ni didde. Qabxii 10 Iraantu dhiyeesse. Amma qabxii 15 ta Tiraampiidha Iraan kannanii Iraan diddeen Paakistaaniin.
qabxii kudhan galchite wanninis sharxii kudhan Iraan galchite Pakistaanitti. Pakistaan galgala guutuu Tirampii fi Vaayis Pireezidaantii hojjaasote Tirampii irra gabbahee torbaan lamaaf dheeressinee ugaa jegaa gaafin guddoon jirtu qabxiin eenyuudhaatu ta eenyu fudhateeti dhukaasni kun akka dhaabbaturra walii galanidha. Dubbi Iraantu dubbii Ameerikaa fudhate moo Ameerikaatu dubbii Iraan fudhate. Tanagaa boodarra beektee boodarra arkuuf teessanii atiin afaan dippiloomaasiidhaatiin wanni nuti dhageenye dubbuma Iraan sani fudhate. Achi keessaa Tirampiin laanguja dippiloomaasiidhaatiin wanni inni ibse nagee waaraa gaafattiidha Iraan. Nagee diidaa jirtu beekadha. Ammoo nagee beektee artifishaala san diidu jirti. Ka guyyaa lamaa ka torbaan lamaa no. Wanni isiin feetu amma achi lolli hin jirudha. Amma achi walitti hin dachaanuudha. Araara dhugaa san haa goonuudha. Gaa araara dhugaa san keessa maaltu jira? Ana qofaa mitiidha. Anaa fi Ameerikaa araaramne Israa'elis dhuftee araaramte Israa'elii fi Palestiinis araaramte Israa'elii fi Lubnaanis araaramte Israa'elii fi Siiriyaanis araaramte. So cubbuu gaa beektee hoggaa 75 kana hundaa'u Iraan furmaata waaraa barbaatti. Hulii beektee bahaa jiddu galeessaa tana keessatti namni waan itti wal ari'atu akka dhaban barbaatti. Wanni amma Ameerikaa dhibee kana. Wannummaa Ameerikaa dhibee kanaa jechuudha. Wanniin yes ni fudhatte Ameerikaan amma dhaabbachuu saniif jiru ifattee jetti lola. Maallaqaanis ifatte, humnaanis ifatte, itti filaalte bara opereeshinii dheengaddaa sanis opereeshinii laafaa miti beekadha. Yeroo dabre isanii torbaan dabre gaafa public haasoo yaada uummataa isanii banne san kiliilli lafa isanii keenya jira. Eelfoorsiidhaan, humna baharaatiin, waraana lafaatiin, misaa'iliidhaan fi ciniinfachuu fi obsanii dandahuu laalaa beektee lola kanaa kan jiru waan shanan kanaanuu madaallee wanni gaa beektee sooftuweerii lafa nuuqaa'e maali harka dhibbarraa Ameerikaan chaansiin isiin itti beektee humnisii harka dhibbarraa 47 tuqaa lamaadha poteenshaalli isii beektee so walakkaa gadi jechuudha. Iraan ammoo waan tana keessaa of baraartee keessaa bahuudhaaf olaantummaadhaan waan guddoo akkasii baalli suuqattelee dhiichiftullee yoo jiraatiin maaliif waan miidhaan biyyarra gahaa jiruuf harka dhibbarraa 58 tuqaa 9. So gaa biiti lamaanuu carraan isaan qaban akkana fakkaata ammoo Iraantu irra advantage qabaadha maaliif waan lolli haalatti deemu jiru kanaan Iraan irra deeggara. I think ifumana fakkaata fuuldura gaa yoo rabbi fade qabxii kurnan isaanii gariin ta'uu amma maqaa isaanii tuqetana kurnan keessa waggaa walitti cuunfidee bakka tana galti. Taan gumaadha. Gumaallee Ameerikaan waa rakkoo ittiin qabduun kafalaniif. Gumaa nagaa waaraa beetee badii fudhachuu kana gaafii guddoon nagaa waaraadha. Nageenyi waaraan kun eenyu wajjin? Lubnaan wajjin moo? Lubnaan fi Israa'el, Lubnaan fi Siiriyaa, Lubnaan Israa'el fi Falastiin, Israa'el fi Iraan. Gaa wanni isiin qabattee dhuftee hedduu nama ajaa'ibsan jechuun uummanni Faarsi kuni dubbii Falastiin taphatee namni gatii ittiin godhin isiin ammoo miiza gubbaa keessa jirti. Yoo araara feetan achirraa jalqabnudha. Gaa dubbii tanamee kurnan deebineeti gaa gabaadduutti isanii gabaafna. Gara biraa gaa wanni hedduudha dhahinsa hedduu gaggeessaa jiranii. Beezii gaa Kuweetii isanii ibseetiin jira. Kuweet akka malee taaleelanii jiran. Israa'el akka malee tumaa jiran. Gubbaan Lubnaantu garafaa jira. Asiin Huutiidhaa garafaa jira. Gara kaaniin warri Iraaqis erguu jira warri Iraanis. Atiin shi'aan walii galanii tuma taraa tana. Iraaniin Israa'eliin walitti bu'anii. Israa'eliin Kuweetii walitti bu'anii. Kuweet ammoo Lubnaan walitti bu'anii. Lubnaan ammoo Israa'el walitti bu'anii. Israa'el ammoo Kuweet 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 walitti bu'anii. Israa'el ammoo
lubbuu of baraaranii jechuudha. I think beekumsi fi barnoonni guddaan asirraa fudhannu maali? Dila akkasitti itti dhaadatan san. Mujtabaan nama lafee jabaatu ta'uu isaa asirratti waan nama sodaachisu jechuudha. Of kannaa ajaa'ibaa isaa fi uummanni isallee. Biyyi Arabaa waan hagana hin geenyetti harka hannatte. Biyyi Arabaa guutuun Libiyaa waan hagana hin geenyetti diigamte. Iraaq waan hagana hin geenyetti Siiriyaan. Arabni guddaan kun hundinuu dubbii Falastiin namni hagana ji'uun hin jiru odoo waa'ee Falastiin ni sirreessina jedhani. Isaan kophaa isaanii Arabni biyya 22 kophaa isaanii haasawni Tiraamp ifiifuu nuclear bombiidha jechuudha. Namicha akkana namaan jiru kana garaa jabaattee kan beektee ammas wanni isaa beektu maraatuu isaa beektu diddee balaan feeteratti habuute jechee cichuun tuni gaa wanni beektee barnoonni guddaan kanuma jechuudha nama qabsaa'uu barbaadu tokkoof haga feete odoo mootummaan si dhaadattee haga feete humna qabaattee dhugaa teetirraa beektee ija libsuu qabdudha. Murannoon hoggansa Iraanii fi uummata Iraan waan nama ajaa'ibsiisu. Ati murannu mana fakkaatti keessatti illee gaafa yaaluun ifkannuu keessa gaacha kutaniitu hoggansi hedduun dhumanillee haa taatu ammoo booddeerra gaa olaantummaan tomaawwan hidhaatii jechuudha. So ajandaan wanni biraa guddoon akka meeshaa siyaasatti Iraanitti fayyadamaa jirtu dubbii isaan niikuleera jaasan irraa oofte mirraa. Niikuleera irraa oofte pirooksii jaanii beektee Hezbollaa fi baara juraas oofte Hormuz irra deebifte. Bikki isaan laaleessitu tamii isaanii galtee jirti. Because hoggaa Hormuz cuftee Araba fi addunyaa hunda waachiftaa jechuudha. So meeshaan jabduun amma misaayilatti aanee meeshaan akka malee jabduudha Iraan fuuldurallee akka laaftutti beektee irraa ka'uun teenye dubbii beektee keellaa Hormuzanii jechuudha. Keellaa Hormuzanii dubbii jabdu akkuma keellaa bobbaas jettanii hajimaa keenyatti nu uguraa turan jechuudha. Dubbii keellaa sanii maybe Paakistaaniif wanni Iraan xiqqishoo maybe compromise goote dhukaasa dhaabuu fi wanni odoon taane Hormuz banuun isiin mala. Bara ammallee waa cufaa miti yoo dhugaa rabbii barbaannu taate Hormuz hin cufamne. Cufu jechuun duratti fanjiidhaan hidhuu fi kan noonu hin hiine banaadha bara. Ammoo hayyama isiitiin malee dabruu hin dandeessu. Biyyoota isii hojii waa hidhaan ni dabran biyyoonni beektee isii hojii rakkina qaban ni uggurti jechuudha. Piraamisterri Italiidhaa daawwii Suudiidhaa fi biyyoota Arabaa kana hundaa'u daawwataa jiranii akkuma Faransaayis garagalee Ameerikaa qabatetti Xaaliyaanis dantaa isii jala gortee jirti. Biyyoota Arabaadhaa dubbistee jajjabeessitee jirti. Milaanoon tun Milaaniin ajaa'iba qabdi jechuudha. Hedduullee wanni gargaaruu turte. Tiraampi amma immoo jalaa deebitee jirti ishiinis. Namuu beektee karaa dantaa isaa gore hedduu afaanuma isaatu waayilootuma isaatu itti dallansiisee jechuudha. Oduun biraa ajaa'ibaa gaa hogganoota waraanaa gurguddaa warra beektee Israa'el Iraan hojii dalagan jettee hiitee jechuudha. So siyaasaan akkanatti wal jijjiirti jechuudha. Kan Mosaad qabdeeti Mosaaduma san keessaa seentee Iraan beektee barsaasaa jirti. Yeroo guddaa meeshaalee teknooloojii isaanoo barsaaftee irraa fudhattee fooyyeessitee misaayila isii san adjust gootee dhootiin. Wannummaan Ayardoomii fi Deevis Lingii fi kun hundinuu paatrootii hedduu dalaguu hin danda'iniif information teknooloojiidha guututti isaan keessaan warruma beektee Israa'el waraana Israa'el basaasuudha oduu gaba isaanii fiddeetii oduu qabdu saniin wanni gaggeeffatte. Jara sagantaa teenyataarraa gabaabduu tana naa bira kunnu subii salaatuudhaaf
qophoo jirtan fakkaata warri United Arab Emirates gaanamuu nagadutti haa ta'u bal'inaan ammoo qabxiin kurna sammaale kan jiru qorannee sanii dachaala. Bika irratti itti guutaa bika dogoggora sirreessaa yoo isa mufachiillee nu hoffalcha haga qophii tana fakkaatu walii dachaalutti nagaa waaqaa keessan tura. Thank you.